Isiniin gaafa Ahmaddiinii akkasitti halkanii guyyaa dhaabattanii gargaartanii Mubaarak mana manarra deemee doolche bakka inni Ahmaddiiniin yoo xiqqaate Itoophiyaa 1 million na gargaarsisee bar. Akkasi qarqaartanii jettan hadha mucaa kana ammaa cadhiftan. Jadduu teenna nuu gabba'i kaa si jala hiriirraa nuu gabba'i jedhaarraa bar. Ati nuu gabba'i si jala hiriirraa. Baaba mee baaba share godhi itti share godhi baaba. Mee baaba dawwali baaba kana baaba dawwali mee haadha Waan Abdusalaam. kana keessa seenuun barbaadu jedhee silkiin irra cufee sin jedhaa bar. Hey. Aan keessa seenuun barbaadu yoo danda'e ofii waan godhe godha achi booda ammoo keessa seenuun barbaadu. Wallaahi haadha faate jazaakumullahu khairan sin jedheera jazaan kennallee kaffalee fitu bar haati faate miskiina wallaahi laazim nama galataati ramadaaniif namni haati faate nama galataati wallaahi rabbiin jara sarkaa jara hunda ol fuudhu umurii jara badheessu jazaakumullahu jazaa keessa rabbi dirba dirbaan isin Ahmaddiin ati geemii beellama maan qabatin. Geemii beellama naa qabu hidhani bari. Yoo naan qabdu haadha baate. Naa qabi kaate. Numa gabbaate isiin numa gabbaate yaa rabbi nurraa deebisi akka mukkaaftee natti. Haadha. Wallaahi wallaahi billaa amarticha tokko. Akkuma nukkaafteen nurraa haa deebisu rabbi malee. Amarticha tokko walitti fida wallaahi billaahi. Qoy wallaahi billaahi amartitti takka walitti fida si tapsiisuu qaba warri Dubaay. Wallaahi na taphachiisan naa qabati. Qoy warra Dubaay ka jettan warra Dubaay warra Dubaay ka jettan geemii warri Dubaay armaan dura addatti yani kowaasii seetaat geemiin. Gaafa kiyyaa Qaasim Arsiidhaa leenca naa kenne, Ramadaan leenca naa kenne, Milkiin leenca naa kenne. Warruma Dubaay na tapsiise gaafa kiyyaa tu'an. Maashaa Allah. Na taphachiisan wallaahi silaa haadha baate sirriitti ijoollee na taphachiisan naa qabu. Aamee kiyyaa leenca sii qopheessaa biibii leenca. Kadhadhullee. Wallaahi raame dhis miskiina wallaahi rabbiin. Tasaafii tana jedhaa baanee achi booda tan teetti aanna rakkoon qabu. Inshallah. Tasaafii tasaafii yoom jalaa bata Ramadaan ni dhufe. Yaa rabbii kiyya. yaa Haadha Rabbi. gisee gadamii qabaayyuu. Abboo Haadha faate wallaahi Nun miskiina. qabin. Daaftaa godhaa kana sadiin baata gaas kennii giifti. Raame gaafa rabbi akkana mana godhan isin kaffala wallaahi. Abufannoo waliin qabuufi laata wannoodha. Ahmaddiin afaan Amaaraatti afaan Amaaraa waliin si haa qabanii. Afaan Amaaraan hin beeku yoo ta'e nama teessee dubbachuu malee raame. Faranjii waliin sii qabuu moo Sadiin baata banaa Amaaraa lachu waliin waan sii qabdan qabuu? kennaa rabbi sodaadha. Katoromo. Raawwatu. Faranjii waliin si qabuu moo Amaaranii waliin si qabuu? Faranjii faranjii Amaaraa wajjin naa qabi. Amaaraa wajjin ijoolleen naa qabi. Faranjii faranjii garuu ni dandeettaa bar Ingiliffa keessan qabda. Ingiliffa bicuu bicuu malee hin beeku warafaat. I love you jechuu malee hin beeku. Kama dheengaddaa haasofte san ka dheengaddaa sun hin dhumate. Hin beeku I love you too I love Baabaan you. maal naan jedhe jette qoy baabaan maal naan jedhe jette. Baabaan an dhimma kana akka guruppii akka guruppiititti aan akka guruppiititti keessan jiruu fi kiyyaa waan godhen godha keessan seenu naan jedhe. Rabbi rahmati kaa rabbi qabeessa. Ka dubbii balleessayyuu isa. Haadha baatti rafitiin na qabaa dhagee rafu. Isaa fi koochi koochi illee akka waan ofii hin dandeenye maqaa koochi kana maan moggaafatte qofaati diqqaa guddaa walitti qabuudhaan miti. Rabbi kheyri haa godhu kalaas ayyee Waan ofii inshallah rabbi jedhe jabaadha. wallaahi billaan saafi Gaafa saafi ija qabaadha. keessa laaluun barbaadu dhiis. Namni badaan Amaddii beeku maal osoo jetta? jiru Amaddii maal jetta? namni badaan beeku osoo jiru Qabaadha. nama gaarii Eh? waliin nun naqine dhiisa. Hirribanna qabaadha. Nama badaa laali maanuu na tusiisi malee nama gaarii kanaa waliin nan naqin rabbii jedhii dhiisi. Amma sirriidha ichi. Kanaaf isinitti hin qabamu yoo dandeettan naa godhuudha yoo dadhabdan du'aa'ii naa godhaa dhaqaa mana isiitti illee haa ta'u mana isiniitti illee haa ta'u bar namni du'aa'ii namaa godheetu abboo jabaadhu Du'aayii warra Dubaay waliin fuudhamtu iyyuu dhiisi. Kormisii namaan bira jedhe waliin iyyuu waan guddaadha. Rabbi qarrifaan Akkasii si kalaas inshallah rabbi rabbi keenya. qarrifaa warra Dubaayii si qabsiise gaafa rabbiin qarrifaa kan kee kan addaan si kaase Allah karim. Qoy Warra qoy Dubaayii saafi ka kana jedhu. waa Yuurooppii yookaan Ameerikaa yookaan Kanaadaa keessa jiran seetaati rabbi jedhi biyya Arabaa jirraa bara hojiin hin jiru. Yoo Qabaadha. Mee qoyi koochi rabbi Aamee rabbi geerafi baqachoo deem rabbi deem. dhugaa Eh, rabbi dhugaa nu haa dubbisuuti. eh, Amma mucaa kana bakkuma kuwaasiitti wal geettanii eh, dirhama 1000 takka guddaa miti. eh. Yoo xiqqaate bakka kuwaasii Dirhama san nama 1000 takka digdamii takka. sagal turbina. Dirhama 1000 takka. Dirhama. Dirhama 1000 takka takka Dubaayii jechuun 1000 jechuun Abboo Itoophiyaa meeqa? qoy. 1000 takka. 1000 takka dhiisi 500 shan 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 yoo walirra keettan akkuma gizee kaa waliif walirra keettanii san mucaa kanarra waan kana cuftanii kaatanii asli dhuftanii asli dhiirri waan jette guutti kun asliin akkuma gaafa duraa nasriidhaaf chaalenjii kenne yoo ati sheek roobee Dubaay fiddee Burji Kaliifaa fidde anini Ustaaz Maammad Bayaan Su'uudiin geessa yookaan ammoo namoota jaallattan keessaa Su'uudii ni geessa haa umraa jedhe. Kunoo Ustaaz Maammad Bayaan amma baasaboora baafate akkuma Sheeka Roobeen Burji Kaliifaa koree jedhe. Sheeka Roobeen Burji Kaliifaa koruudhaafi Nasrii Anolee gabbahee kunooti jedheen asliidhaan. Nuti kunoo jalqabne eegalin jedheen. Sheeka Roobee Burji Kaliifaa koree osoo gubbaan bu'inii miti Ustaaz Maammad Bayaan wanno baasaboora baafate. Baasaboortiin kaleessa Ofii baay'ee. waan ofii amma rabbi dhaga'i kaa. Wallaa baasaboora baafate rabbi kakadhe. Dhaggeeffadhu waan Kaleessa ofii. waliin gad Sila sheeka Roobeen erga Burji Kaliifaa koree hafuurri isaa maaf ukkamame maal ta'ee iyyuu laata saafoo ka sagalee ta'a. Amma rabbi waliyyii isin godhe nuun deemaa isin isin jala hiriirra abbo. Ni dhabamsiiftanii rabbi jedha. Ilamee akka ta'u bada baaburri laale. Laale. Baabura dhara kana laale mee rabbi jedhi. Maa mataa Ani warra kee wanti abboo. wanti namitti tanaa wannu yeroo kolfisiisu. Wallaahi namitti tana qalannee illee falannee illee irraa ofirraa buunu jedhan. Har'a bar Ta'isiyyuu yaamee taqaaqani. Ta'isiyyuu taqaaqani. Saafii maalii qaani? Rabbi ilkaan isii akka nu ciniinsise nurraa haa kaasu maal goona waan bira. Saafii Abboo nu dhiisi rabbi jedhi. baaba ammaa sin Namni jedhama baaba bishaan ammaa sin jedha. Haa jiraannu nu namni dhiisi waan bishaan ofii. seenee oomacha qaqqabata yeeni anamma oomacha baabaan irratti hin qaqqabachuu malee. Eegalee. Miskiina kiyya wallaahi billaahi rabbi rabbi Miskiini rakkoo kana keessaa si haa miskiini baasu miskiina wallaahi. qabatu. Oomacha isaa qaqqabadhe. Filaawee Ay takka kaa'e baaba. taaptaa godha rabbi sodaadha. Waan baaba waan baabaan Oromoo godheetiin jedhe minilik Oromoon goone wallaahi. Bakka abboo Abdii isaa kiyya jabaadhaati mangistii yoo welcome. danda'amaa ta'e yoo ani ani deema warra Dubaayin Galgala kana akka Ramadaani duraanitti baabaa akka warra ila Ramadaani baabaa wal lolte ana wal akka eebbateettan sanitti taa'aa jechuu kiyya osoo hin taane mana tokkotti wal gayaati. Waan kana hin dandeettani hin qabdanillee rabbi rakkoo tana isin irra hin fidinii. Bara har'a osoo gartee wanni sun naa milkaa'e ani fuula keessan dura hin dhaabadhu walaa alhamdulillaahi. Naa Arsii koo milkaa'uu galatoome dadhabde. lafee kiyya. Kanaaf waan akkasii godhaa jechuu jira malee koochaan nan gargaartanii miti. Lafee kiyya wallaahi billaahi yeroo bade malee baay'ee waan xiqqaa ture. Hayyee Yeroo rabbi haa bada laaffisu jettanii amma jalaan inshaallah. geettanii kaatanii. Baabaa nama dheengadda ol bahee nuti mucaadhaaf waan guddaa godhaa jirra akka Dubaayitti jedha. Amma ammoo yeroo badee Nu gaafa namni guutu san illee mucaa kanallee hin guunne. Kana godhe Anaaf baabaa adda guuran duratti amma anaaf baabaa waa'ee mataa irratti. baabaa fi baa Namichi sun osoo akka namicha san ajjeeftanitti nageenyi wallaa jiru bara. galgala kana ana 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 beekaatuma Anama beekta maaliin nama isin gaafa wali Ramadaan biyya araarsitu deeti sobdeesuma Ramadaan. wali araarsitaa mire. Eh? Nama guddaa saniif sitti ol seene ati. Ati nama guddaa kanaaf sitti ol seene. Wallaahi dhugaa sobaan jiru bar. Geemii dhiiftee gama dhagaye. Geemii dhiiftee waa'ee gama kiyyaa kana deebitee na haasoytammoo. Moo sabbari homaa garteetiniin deemi biyya galiitii gosatti Bar gali. saafii amma dhufanii bar osoo dhufanii achi jala jiraatanii anuu mana kiyya dhufee cufee dhufa yookaan ammoo mana kiyya kana keessattuu haa dubbatanii. Hin jiranii bar mee fida baabaa amma qaata sharitti godha wallaahi billaahi. Ati mana kootu mana mana wannaa kootu mee mana Ramadaan kana. Akkas wayya mee. Hin dhufanii siin jedha bar dhufanii mee koottu jedhin baabaatti sheer godhame itti dawwali mee atuu gabbuu iti koottu jedhin taaziyaa wayitu jira. Mana Ramadaanitti haa dhufu Abdusalaam baabaa itti na dawwali. waama kalaas. Abdusalaam itti waa itti dawwali Mee itti Abdusalaam. naa bilbili itti bilbili. Ati Narraan ati kaasan. Abdusalaam ati itti irraa dawwali bahi. gaafatamaa Egaa warra Ajmaanii. dhaggeeffataara hin beekan saafin maanaadha saafima saafi sagalee qabiif kunoo na bira taa'ee galgala kana nu bira taa'ee sagalee sii qabe gizee ramadaanii fi baabaa wali araarsu. Arsii koo. Atummaan mee gabbu dawwalii waasaappi maan. Ah, Yaa Rabbi ati arjaadha miskiina. Ima nuu goote bade intala diimtuu. Badee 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 badee. Isii maan nu goote isii homaa nu hin goone ka waa nu godhe baaba. Wallaahi isiin illee qarrifaan nu ciniin teerti ramadaan ni. Bilbili Ramadaan itti bilbili itti bilbili. Abdusalaam itti dawwali Namni mee kamu. jireenyaa mee mana keetti wal hagennu. Abdusalaam itti dawwali. Gabbu'iiti itti bilbilii Hin saafii ol kaasu deebi'i ati narraa maal abbaa rakkate taate farda bira billaa yaannaa yaa ta'a obboleessa kiyya ramadaanni rabbii dhufee as Sagalee ga'e. ergan. Sagalee hin dhageeffatu dafee Sagalee osoo ergita. Itti dawwalii Itti itti dawwali dawwali. gabbu'i abboo ol deebita. Yalla. Warri Dubaay wal sodaatan maaf na dawwaltee qaqan na waan ta'aniiti warra gataniif sodaatanii ati gabbu'iiti itti dawwali ol deebi abbaa rakkate farda billaa yaannaa yaa ta'a. Qadaadhaa fideeniin namaa takkaadha odoo hin ofirraa hin baasin ramadaanni si ga'e. Abboo waan ofii rabbii rabbii rasuulii jedhi rabbii rasuulii jedhi Qoy rabbii kan jedhu. rasuulii jedhi waan ofii Abdusalaam. ta'a. Ah, Uumaa waa namni waa taaf taaf jedhaa illee hin jiru. eh? Galgala kana gadaa deemee xiree nyaadhee galee beektaa? Garuu wallaahi dhugaa dubbatuuf anillee hin dagadhe. Abboo dhiisi namitti tana bira waa qaaquun hin ta'u dhiisi abboo. Bargana akkas jedhee akkas jedhee jettee. Haa odoo isin achitti hin dubbatin ana kaayiroo dubbiin dhageetti maal godhuu rakkatte. Yaa Rabbi. Odoo isin achitti hin dubbatin an kaayiroo dhagayaa bar. Isima nurraa deebisi. Akka akka an xiree achi nyaadhe dhageettee ishee aniif Ramadaan. Abibi waan ati kalee hadha nyaattee miti ta'a. Kalee sadeen gaddati nyaatte na dhagayaan. Abboo Wanta rabbi seenaa sodaadhu. biiftuu qabdi. Biiftuu Wallaahi. qabdee waa jedhe. Isin maal nu kireteerti? Qaldii dhiisi. Oiga biiftuu ka'ee. Wanta Oiga. seenaa. Abboo. Waatu maafaatee qoy maaluma goone isin maaluma nu kennatteerti rabbiidha. Eh? Wallaahi nu baate. Abboo Abboo rabbi hidhattee jedhi nu. lakki namaan nu dhayni ofumaa nu dhayaa lafaatee. Moral guys. Rabbi jedhaati. Waan biraa miti. Moral wanni jedhamu jiraachuu qaba bar. Waan Abboo. ofii amma Ramadaanillee ga'e. Abboo Masuufa sila nama baay'ee yoo qabna wanni qoy. falatanii jiraate falannee ofirraa si qabna malee diddeeti. Abboo. Aadee jedhe. Ayilee akkasuma jedhe. Ramadaanillee ga'e waan ofii dhaga'i ka. Wallaahi nama kotte nu eeggata. Rabbi jedhi nu dhiisi. Sila qoy isii maal Gaarii jaarti qoy goona. nama Haadha baate. natti fakkaate yoo Haadha baate dalagatu qoy. malee warri dubartii Milkii maal godhe. maal kennee? Abibi allaatti koolirraa ciccite takka. Kanuyyuu allaattiin isaa osoo bakka deemtu hin gahin koolirraa ciccita. Hai hai.